ungachuu biireen qaanoo booda wal unganna booda wal unganna amma figoon amanaan qabdaan utaalee yeroon bitee ka'u utuu sinaan taanee abbaa koo furuu nan danda'u situ naaf dhidhiibee loomi loomi ko oko kootume yaa waqsaa galatu galanni keen badiin tolli keen dulloomiin isa oodaa goge ol kaaftu galata kee galanni keen badiin yaa waaqayyo saa galatu isa oromoo tokkummeessite galanni keen badiin yaa waaqayyo waan irraanfadhe yoo namicha kanarraati addana baaste barana caffeen sii firfirse dhugaara barana caff beregere immoo warqeen sii firfirsa kanumarraa addana baasi yaa waaqa yaa rabbi yaa gooftaa koo toltuu wajjin na oolchi hamtuudhaan addaan na oolchi ilaa yaa gooftaa koo hoggaa har'aatitti hooniitii tanarraa yooniitii kanarraa jedhu dubbadhu baasadhu olin deebisiin ukkuba sitti ta'a dubbadhu jedhi kaa hin dubbadhu hin dubbatiin dubbattes dhiistes ani garaa kutadheera mar'immaan koo qabate eeciteera siif maal gochuudhaaf sirraa adda ba'uuf kaa giifti mee gaafii tokko si gaafadha natti sisiikin achuma abbuna gaaffu jedhi na gaaffu kana booda si wajjin haasa'u waan ta'eef gaafii takkitti si gaafadha ishii na dhagaye jedhi si gaafadhu gaaffu kaa mi'aafachu ati amma narraa addaan baataa haa jennu jeen adda baaneerra calaa jedhe toole erga adda baanee booda mana warra keetii teessee galgalaa ganama ala laalte yaa rabbi yaa gooftaa ko irkoon koo har'a dhufina isa fakkaataan achi as deemu sun jettee galgalaa ganama na eegdamoo dhuguma dhirsa argattee heerumta. Warri dhiira lama sadii yoo fuutan eenyu sin gaafate ani immoo dinqiin hojjedha baran dhiira sagalitti heeruma takkuma na argite sagalitti an akka teetii tana kan fuudhu hin jiru ila hoo barbaadde immoo hoo barbaadde na beetta miti irkoo na beetta har'aa miti ila hoo barbaachisaa ta'e takkaariyee takka fuudhuudhaan durba duudaa shan durba inni durkaa durbummaan eessa jira barana ilma kun eessa jira geefti durbummaan eessa jira jette iddoo qaban immoo beenna bakka ishiin jirtu watuma jiraatees immoo ammati sangaa duriin eenyu qoteera ammasitu durbummaa mana duubni marguu abbaan ufin arguu ammasitu durba anaanu afaan hin dubbadhu hunda dubbachuun barbaadu maal jechuu barbaadde maal hollattaati maal fiduuf na tuffachuu keeti na tuqi kaa na tuffachuufi ati bolaalee oguma uffatteetta na tuqi mee jari na tuqi si jari ati oguma ela bolaalee kan uffatteetta jari na tuqi kaa natti siqin maal taatani jiran maalin fayyuma noora nagaa keessa shoo baga uftan koottaa mee boca waaqa koottaa astaa koottaa gara na taa'e jidduwayya sababa natti taate tolte dubartiin tun inuma odeessita ilaame amma boca waaqa oduun biraan barbaachisu dafaatii addanu qooda ila murteessineerraa har'arraa kaasee daqiiqaa 5 qofan ishii wajjin jiraadha kana booda obbo Cawwaaq wanti kun dubbiin bultuu laalaat nin jedheera waa tokkon bultu lakkii boodan gaabbitu ila dubbiin bulte dubartii tan narra bula kanaafu obbo Cawwaaq aggeeffadha ila kun hunda qabeenya hunda jarjarin ani waan kana suuta jedha laala mana diiguun salphaadha mana ijaaruun garuu namatti ulfaata tokkummaa keessan sinii wayyaa sinii lachuu kanaan ani ijaarrachuudhaa qophaa'e odoo dhageesse diddee obbo Cawwaaq Elame na geeffadhu kun hunda barreessiseera qola meeshaa qabnu qabeenya qabnu qoda bukollee nan bisne hunda barreessiseera adda nu baasi dafi lakkee wanti kun dafiin siin jedham ugaani kutadhe rabbi ja keessan duraa naa fuudhani kutadheera dafa
Sangaa. Lafa. Qoda bukoo. Inta. Oh. Waa tokko irraa fatteerta. Maal? Kophee kiyyan galmeessine. Maal beektaa? Silaa hoo argattes dhirsa hiyyeessatti heerumta isaaf kennita. Maal kophee kennan godha isa fudhuu deemi. Dafaa boca waaqa. Jarjariina. Yakki isaan nan ariifadhaan hojii Jattanii baay'ee. Jenne. Murteessitanii? Jenne murteessine. Al takkume gurra nuu kennime. Lukayyoo ta'e gurra keessan barbaada. Ilaa boca waaqa. Waan kana ariifachiisaadhaan murteessuun gaarii natti fakkaatu. Booda akkan gaabbine ila. Maggaanyaanis jirtii qorris jira. Qophaa rafuun kun xiqqoo sin rakkisu boodarra. Dhageessaa. Ishuma garaa jabaate malee anillee silaanan jaaladha. Akkan ishiitti nimni immoo hoo dhageessinatti boonti waan ta'eef hoo tole sii jette naa kadhadhu. Haa ta'u mee nayyaadha kana. Mee yaalatu waaqa. Sinin waama. Loomii koo. Ooko. Maal? Maali akkatti? Akkatti wal jibbuun maaliin akkatti si jibbu namichi kun? Dhugaa jettaa? Garaa rabbiif jedhii balaa. Itoo reenfi ishii lafatti kufee argee tarkaanfadheen deema malee lafaayyuun kaasu. Maaliif sitii reeffattee akkatti Ani baay'een isa jaalladhaam. Erguman si faana waa jalqabeen isa jibbe malee baay'een isa jaalladhaam. Amman didee. Ila amman hin jedhu. Egaa waaqaa gaditti siin abdadhee mana koo diiga jireenya koo diiga. Ati immoo yoom hiiktaniitii kee? Yoom hiiktaniitii kee? Ani moo kan kee xumurreeti galeenii kaanis. Dhugaa? Dhugaa. Garuu na jaallatta. Dhugaa. Kanan beektu? Dhugaa hime. Lakkii dhugaa kinoo. Barruu kee dhugaa rabbi jaallatu. Yoo na jaallatta ta'e mee funyaan koo keessa unga'u. Maal shii qabadhee nun gaddare? Gadde soo ta'e. Anaa nyaatu. Imboyin hamaan kee aboon. Himbooti. Waanuma jiruudha dhugaa. Imboyin waanuma jiruudha dhugaa. Si'achi boocha. Har'a hin boonye ganaa boocha. Ibiddaaf sinaa godhu. Ganaa boocha. Dafaa qamma ilaame. Obbo Cawwaaqa daddafaati nuu hiraaka. Dafi nuu hira. Nuu hira. Diddaniittu. Dinneer. Ibiddaaf cidhii sinaa godhu ammas. Dafaa. Hirinu. Nan hira. Akka goonu gaa ilaayaa waaqa haqa akkan dubbadhu na taasisi. Murtee gaarii akkan kennu na taasisi. Burraa na eegi. Amiin. Amiin. Dhugaa si haa dubbisu. Haa ta'u jedhu. Niituma tana narraa baasi malee akka barbaaddetti addaan nuu qooti. Amma anis nan ariifadha waan ta'eef. Daddafeen sinii qoodee deemaanis. Tole. Ilaa akka gootu. Ilaa ishee irraa hin calqabaa gaa. Siree isa guddaa. Siree isa guddaa. Firaashii. Kansoolaa fi baanaa dabalatee ati fudhu. Birdi libsii. Haa fudhattu. Haa fudhattu. Ati immoo siree fudhu siin jedhami. Ati immoo saree fi qoda bukoo isa guddaa qoda bukoo. Sareenis seegdi. Qoda bukoon kunis silaa qoda bukoo namni namaan ergisu itti fayyadamta. Itti fayyadama. Haa ta'u. Haqa na dubbisee ammallee. Ilaa ati immoo qotiyyoo fi loowwan jiran hundayyuu takka toon hambisiin fudhu. Tole. Dubartiidha ishiin. Haa fudhattu. Haa fudhattu. Ati immoo maal gootaa jabanaaf siinii rakkaboota olii. Wanti takkittiin toonaaf hin fudhu. Na fudhadha. Maaliif seetee buna danfifattee waaqallee ittiin kadhatta. Galee. Gaariidha wanti kunis. Maali? Tole itti fufi. Obbo Cawwaaqa fiixaan gaarii. Ati immoo ilaayyuu. Akka gootu lafaaf mana. Lafaaf mana. Fudhu. Tole rabbi siniif haa kennu. Haa fudhattu dubartiidha. Haa ta'u. Dubartiidha qoda garaa iluun dirqama ta'a. Atillee gaabbitaaf. Ati maal goota seetee qodaa tokko qaruuraa burcuqqoo mana keessatti hafan. Akkuma jiranitti barcuma irra teessu dabalattee fudhu. Adurreenis kan keeti. Fudhu ishiis. Maan gootuuf maasiin gootu adurreen. Haa fudhatu gaa. Akkana dubbiftee rabbi akkana dubbisee akkatti. Gooftaa. Manas loonis lafas ishiidhaaf kennite. Ani qilleensarra jiraadhu. Mukarrayyuu jiraadhu. Barcuma irra taa'e malee. Barcuma sii kenname kan keeti. Amma teela.
Gabaabumatti. Gabaabumatti hin jedhin. Maal goota? Nama mallatteessa dafaa. Amallatteessitu walii mallatteessa. Isa dubbiin bullaa gaarii miti dafa. Ilaa kootu ati. Adda tajitu Noora. Akkamu Ayyuma. Nagaadha. Noora. Baga siniin ga'e. Ameen ameen Noora giiftii. Akkam. Nagaadha. Maali? Maal akka walungattu? Ayyuma. Akkam. Loomeeko. Jirkuma Noora ka taa'a. Akkam jirtu? Taa'i malee. Hin dubbisnee. Taa'i. Obbo Cawwaaqaan arginee. Obbo Cawwaaqa. Akkam jirtu nagaadha? Obbo Cawwaaqaadha. Gurba? Oh. Eessaa dhufte immoo har'a? Asuma qeen ture. Qodaanuu hiraa jiru. Qodaanuu hiraa jiru. Jaarsummaa naamaniiti. Jaarsummaa Fideera ma qodaa jedhe. qixa. Tokkollee toon dabarsin. Rabbi na gaafata Dafi ilaa obbo Cawwaaqaa. Adda tajje wal hiikneerra. Jedha. Nama latteessu. Eenyu ofi? Jaarsi keessanisuma? Isa. Mallatteessuufi mirratti. Maaloo? Isa hiranne. Amma quba kee akkana diriirsitu ittiin hin barattu. Kanaafan jarjarte. Si gurba? Eessan lootee moo as dhufte? Ani fati waliin beeknu. Waliin beekna moo waliin beeknu? Wal beekna. Wal beekna. Mana nama meeqaa diigdee. Har'a moo eessan naannoftee as galte? Dhageessa. Mana diigaayi. Lakkii mana diigamuu qabu gargaareen. Gargaarte. Egaayi amma anitti seentee qaawwitti seentee diigdu hin jiru. Qilleessuu anitti galu hin jiru. Si tala? Maal siin jedhe kanaan dura? Maal? Isa dura? Warra abbaa galaanaa eenyutu diige? Mana warra abbaa galaanaa eenyu diige? Isa diige? Achuma galagali ilaali malee. Ilaaluun gaariidha. Anas laal. Mana warra Urgeessaa eenyu diige? Dhugaa hedduu yaada tajjitu. Dhugaa dhabiitti warreedha. Seentala maal siin jedhe kanaan dura? Caaltuu fi gammadaayi eenyu bultii diige? Ati naan jenna maal iccitee sana sitti nimine? Qabeenya ishiitii jedhee si jaaladhe jedhee qabeenya ishiirraa funuunnate duguugee funaanee fudhatee booda eega qabeenya akkatti galfatee booda eega dhufee. Dhugaa hedduu. Kara galtuu adda deema karaa irratti maraattee tootees maal taateef? Sitti dhibee kanaan dura. Jaarsummaa dhufte kaagoo. Taa'ee kana. Akkamitti mana kana seenuu danda'e? Ishii dhagaa. Ishii natti fide. Yeroo kanatti moo? Maaloo hin jennee ammaan booda qabu hin jiru. Hin jiru. Si. Amma ila. Kuma lootee baatee dhuftetti. Lootee baatamuu baata. Baatamuu. Fachu. Nanaari fadha. Fachu. Ila adda tajje. Keessummaa mana namaa dhufee jaarsummaadhaaf akkanatti namaa dadhabee harrabni goggogee afaan duwwaan bahu. Loomi. Atis mee waan dhugu fidiif anis waan nyaatuun fidaafi. Wayyaare. Haasofsiisi adda tajje. Dhukkuba. Akni namaaf hin jaanjeessuuyi. Egaayi si darbe amma hin jiru akka durii si darbe hin argattu otoo nani jiru. Kormee. Ol jedhi. Dhees. Cal jedhi. Ilaaki gootu. Lakki Harraba. Fachu. Harraba kee akkasitti dadhabee jaarsummaa nuu ta'e san gadi baasi. Gadi baasi harraba kee. Kan koo miti harrabni. Kan koo miti harrabni. Hirko. Mana kana aannan bareeraati bishaan dhugda inni aannan dhuga dura aannan kana xinnoo haa ugume. Ugi xinnoo ishee ugi. Biyya keenya aduuti. Wayirra isaa buusu. Budittiin ana qeekoo diigdee oolte. Biyya baashaa nyaattu. Kasaaf deebi'a. Kiki. Wayyo. Allaattiin fira fakkaattee simbira nyaatti ani. Jaalala fakkeesse qeekoo diigee oole. Dhageessu. Amma isa kana fiiguun faayidaan qabu. Inni ofii isaatiifuu fiigee namuu asii
Nama sindeb. San deebisi. Eeloomi. Hirko. Edaasitu hantuuta fi qaawwa banee mi'a manaa nu ficcisiisa. Ani jaalalan seeka. Jaalala see. Adara ifa manaa godhu lammata manni keenya hin diigamu. Kanaa booda akkuma duri jaalalaan jiraanna ifa manaa godhu adara. Ina ungachuu fireen qaanoof booda wal unganna. Booda wal unganna. Amanaan na qabdaaba utaalee yeroon bitee ka'u utuu sinaan taanee abbaa koo.